Namettaan hosseensis. Kun cimaa ta'uun oolaan soolaa uffatee dhufeeyyu. Tole maqaan kee eenyu maal qabattee dhufte gabaabsi nu ibsi. Maqaan kee Reednaan jedhanii kan qabadhee dhufe walaloo afaan sadii wal keessa. Hayaatti fufi. Jalalli na qabeen irraa dhiisi waree achi mittaan biraatum allaqaatum zaare. Yelubbee gugutee sin dhiisu yoom iyyuu kanaas jaaladhe please I love you. Faazariin tamaar jedha timirtiin kafaaraa kanaaf wallollee jira ka faazaree gaaraa. Kamana qabu hundaa siin jecha shaxaalloo waan si barbaachisu hundaas adargilishaallu. Waaw. Harka dhaaf. Harka ma. Intaane. Kuftee jirta kalaas. Jarri kolfinaa walii galtee keedda kuftee jirta intarre. As garagalii na laala. Amma tare la waan akkasi la naman sola uffatu gad orgi kaawwan osseensisi. Seen kunillee kumpoortaa yaalaa waan dhabu. Qabattee dhufte maqaalee keellee gabaabsee madhu. Maqaa kollee Kirishinaan jedhanii kanan qabadhe dhufe walaloma. Itti fufi. Dursamee waan tana qaba waan amala. Maali kun? Badasi yaa konkaa maallaqni bitu odoo milishaa ta'e akkatti ansi dhiitu. Wal fayyanna jedheeti malee akka tarhum beekana. A'uudhu billaahi mina shayxaan rajiim. Maqaa kee eenyu naan jette? Kiriishi miti ati reediidha na sobaa jirtu. Ati vaanvaayiriidhaan jijjiiramtu. A'uudhu billaahi mina shayxaan rajiim. Gosti ta'eessa? Gosti tiyya Oromoodha. Oromoo keessa Arsenaal yoo waan kana diddellee mara pilaanaa laali. Ya Rabbi ya mana kana marata malee dhufu kun dullaan deemu kun gubboon deemu. Inni boot na dhageetta. Torokootu carraan ka reediti am. Ya Rabbi ya reedi sana akkamitti dabarsu. ነገራችን ላይ የምሁሮች ሀገር ነው። ወለጋን መገምገም የሚችለው በእውቀት ብቻ ነው። ወለጋ የሊቀ ቢፍቱ ነጋንግቤ ኮንኮላቴ ወለምኔሬ ሹሩቤቶ ገራንዲሬ ተኮያቴ ለገ keessatti duguuggaa sanyiitu Oromoo irratti geggeeffamaa jira. Ummata Oromoo wallaggaatu qeerraa buqqaa jira, ajjeefamaa jira, manni irratti gubachaa jira. Dargaggeessa wallaggaatu fuudhee ka durbaa sanaa. አፍርበትም እናቴ ወለጋ ማለት እንደ ኢትዮጵያ ትምህርት ሀ የተባለበት ቦታ ነው። ወለጋ ነቀምቴ ሆር ሸምቦ ግንቢ ጉባኔጊ መንዲ ዳቄ መንዲ Wallaga, my name is Aga, I came to from Wallaga ilaha. Tawfiq soddo majidan gatin argahan oltu walarga. Tawfiq soddo majidan gatin argahan oltu walarga. Ready. Ani bar sagaleen hola fakkeessuun hin danda'a. Buga jedhime. Santu si ajaa'iba. Ani re'ee akkatti danda'u si argisiisee fa'a. Argite? Kami ka akka re'ee mar'atu. Kottu hin barbaadamta. Kottu istiidiyoo seen ammumtaan. Ati kasirraa eeggamu sagalee re'ee fakkaachuu qofa bakka akkuma re'eef jette san jedhe. 1 2 3 Hola. Seetisin maamulee siima dhageeffadhu. Osdari ana moo'anillee moo'is moonaan jedhin. Faranjii xabbasi tanaan biyya takka waliin hin galu. Siima. Achumatti hiikii gale. Si galte maamulee. Ani hiikee sabboontuu biraa sittiin fuudha. Obboleettii koo sitti gurgura jechuudha gabaabdumatti. Obboleettii kootiin sii gurgura maamulee. Garuu faranjii xabbas akka ijoollee Faransaa teettee jaafee moo maal jettaniin. Koppiliin taap godhaa koppiliin. Giiftiroota keenya qabadhaa. Taapsii gochaan jira jabaa. YouTube kenya harmeetu subscribe akka godhan ittiin isinis Armeetuubii subscribe. Profiiliin suura kooti. Ana beekaru raayii irra jirraati share godhaa. Tole dorgomaa kenna reed baga walitti deebine. Baga nagaan nu eeydan. Ayyee cara lammataa itti fufi. Ummani China akka jedhani beeyta. You know to deserts
what you do not went done to you. Kana jechuun namarratti hin dalagini waan namni sirratti yoo dalage hin jaalanne. Jechi kun guddina Chaayinaatiif gahee guddaa taphate. Seenaa kana Dr. Aslitu walgahii hotii irratti na taphachiise. Wow. Harka ish ijoollee tana gurbaa mataan qabu harallee soolaa jala waan dhabu harkuma dhayaa tarullee baatu harkuma dhayaa fi kiyya nama kaleessa dorgome kiriish nama jedhamu san irratti loogii guddaa taphattes arras dollaan sirraan citu sodaa kiyya buddeen isaa jalaa cufte la dhaqaba onnee qabaattu harka qullaan seentu fattashamte. Koppiliin tap godha koppiliin. Giiftiroota keenya qabadha. Tap sii gochaan jira jabaa. YouTube kenya harmeetu subscribe akka godhan ittiin isinis. Armeetuubii subscribe. Profaayiliin suura kooti. Ana beekaru raaybii irra jirraati share godha. Harallee afaan sadii wal keessa. 13 saa ta'u ulee manurraa hambise ati. Maaf walitti laaktu bokkaa bara meeqa sobee kolfa malee akka halagaan firan taane garaa noona beeka. Faazarii yemminoon alkilaashi manaan bittu biratti shokoysiifnan isiinuu nan diddu. Anchi minoon shalyaanni kiyya singalle are you crazy osoo bitaa mirga laaltu carraan akkasin dabarre. Faazarii wajji waa baay'ee mari'anne rakkoon isaa immoo wanti barumsaa sun har'allee irraan galle. Mina ina cinqinoo jaalalas dararre. Dhugaa isiniin jedha doonti kolfu rakkoo biyya keenyaa nam tokkoon agarre. Wow. Okay, no kolfu. Jara kana laalin natumsiisuuf deemti jara laalin. Okay, ready qabxiin kee baga gammaddee booroof bulee wal keessa dabarte. Harka. Wow. Galatooma. Congress Riyad. Ready. Ani bar sagaleen hoolaa fakkeessuun hin danda'a. Dhugaa jedhime. Santu si ajaa'iba. Ani re'ee akka itti danda'u si argisiisee fa'a. Argite? Kami akka re'ee mar'atu. Kottu barbaadamta. Kottu studio seen ammumtaan. Ati kasirraa eeggamu sagalee re'ee fakkaachuu qofa bakka akkuma re'eef jette san jedhe. 1 2 3. ነገራችን ላይ የምሁሮች ሀገር ነው። ወለጋን መገምገም የሚችለው በእውቀት ብቻ ነው። ወለጋ የሊቀ ቢፍቱ ነጋንግቤ ኮንኮላቴ ወለሜሬ ሹሩቤዶ ገራንዲሬ ተኮያቴ ወለጋ keessatti duguuggaa sanyiitu Oromoo irratti geggeeffamaa jira. Ummata Oromoo wallaggaatu qeerraa buqqaa jira, ajjeefamaa jira, manni irratti gubachaa jira. dargaggeessa wallaggaatu fuudhee kaadurba salaa ፍርበትም እናቴ ወለጋ ማለት እንደ ኢትዮጵያ ትምህርት ሀ የተባለበት ቦታ ነው። ወለጋ ነቀምቴ ሆር ሸምቦ ግንቢ ጉባኔጊ መንዲዳጌ መንዱፉ ወለጋ my name is Aga I came to from ወለጋ ይላል። ኦፊን ዶዶማ ጀደን ገቲን አርጋሃን ወልዱ ወለርጋ አፍሪት ዶዶማ ጀደን ገቲን አርጋሃን ወልዱ ወለርጋ Ana makana jalan dia mas sete ada bang ingkap duan ule kisi harus ulan dem gero jo baik isi nuwa barumsan ufte ani garu yo gubole ka fale teso sang ka badde yo de se isa ingkorati tuna barumsa watak ka ana mo yero ba ingili fa yoga ka watak kana des kana tuan tapre bang kapdu ufte sudati bas uftu isa uftu are yo mudi tingkabati tuna je sen jadi sen is soda Tole ready, Chris. Yang kayak ni. Maroko jiramu. Macam jaliftan.
Rakkoo namaatu hin jiru Kiriistuu namicha biyya keenya irraa baqatee Hindii gale tokko na taphachiisaa jira. Sirriidhaa dhuguma itti himaa jira taphachiisaa jira. Waaw waan bareeda kaa mee yeroon keenya ga'u duuba deebii nattis hime. Tole kaayee jettani maaluma abbaa kiyyatti marabbee. Aktara Hindii nama Shaarukkaa yeroo san beekani barinni ilma Oromooti. Gaafa lola Xaaliyaanii faranjii seetee fuutee Oromoo ta'uu isaa beeynan galee Oromoo ta'uu beeynan garba Hindii irratti gartee bira. Waan akkam garaa nama nyaatu. Haa echi booda hoo. Kanaaf erga jarri gartee bira tartee namichi abbaa Meeram jedhamu tokko Baabujii abbaa Meeram yeroo tokko kaase. Erga kaasee galeeni uncattiisee Meeramii kana taphachiise seenaa kanaan itti Meeramiin tun amma Meeramiin tun aartee hiriyyaa isii nama Zaaraa jedhamtu akkatti himtee amma galan Zaaraan tun eenyuun beektanii? Zaaraan jaarti Chaandiraati. Zaaraa Chaandiraa kan jedhamu beekan. Amma jechi amma Shaarukkaan kennaare maal jettan sirriitti kenna malee maqaan isaa Shaarukkaan shamarmarkee ture gaafa achii haati isaa gaafa biyyaa Shaaruu jettiin amma lafaa namichi sun eega kaase kaa itti dabalee Shaarukkaan. Kanaaf lafaa kaanaan kaa itti dabalatee Shaarukkaan jedhe kaane jedhe lafaa. Kanaaf amma jechi Meerii Zindagii jiru kana amma Meeramaa fi Zaara wayita wanni tu kana Meerii Zindagii Zaara fi. Kanaaf imboona bakka boo'ichaa wayita bira ga'ana isin himaa waliin. Kanaaf amma jechi Meerii Zindagii jiru kana gaafa Meeramaan imala gara Oromiyaa jalqabdu Zaara wal lolte. Meeramaan tun amma gaafa achii jalqabdu nama guutuu Abarraa jedhamu tokko karaa. Inni galee amma Meeram Finfinnee jirti haadha shamarmarkee yookaan haadha Shaarukkaa shoquuf. Akkana dhageeffatuu hin dandeenye guyyaa bira naqqa. Kuchi hootaan dhageeffatta. Fakkeessee akkamiin fakkaate dhugaan fakkaatu garuu. Anuu inni boonan dhugaa see inni boonan anan na soobde. Tole dorgomaa keenya reed baga walitti deebine. Baga nagaan nu eeydan. Ayyee carraa lammataa itti fufi. Uummanni Chaayinaa akka jedhe ni beeyta. You know to others what you do not went done to you. Kana jechuun namarratti hin dalagini waan namni sirratti yoo dalage hin jaalanne. Jechi kun guddina Chaayinaatiif gahee guddaa taphate. Seenaa kana Dr. Aslitu walgahii hojiitii irratti na taphachiise. Waaw. Harka uus. Ijoollee tanallee gurbaa mataan qabu warrallee soolaa jala waan dhabu harkuma dhayaa tarullee baatu harkuma dhayaa fi. Kiyya nama kaleessa dorgome Kiriish nama jedhamu san irratti loogii guddaa taphattees arras dullaan sirraan citu. Sodaa kiyya buddeen isaa jalaa cufte. La. Nada qaba. Onnee qabaattu harka qullaan seentu fattashamte. Isinuma walii galtee isa waliin farantanii. Namettaan osseensisi. Kun cimaa ta'uun oolaan soolaa affatee dhufeeyyu. Tole maqaan kee eenyu maal qabattee dhufte gabaabsi nu ibsi. Maqaan kee reednaan jedhanii kan gabadhee dhufe walaloo afaan sadii wal keessa. Hayaatti fufi. Jalalli na qabeen irraa dhiisi waree achi mittaan biraatum allaqaatum zaare. Yelubbee gugutee sin dhiisu yoo miyyuu kanaas jaaladhe please I love you. Faazariin tamaar jedha timirtiin kafaara kanaaf wallollee jira kafaazaree gaaraa. Kamana qabu hundaas siin jechi shaxaalloo waan si barbaachisu hundaas adargilishaallu. Waaw. Harka dhaaf. Harka ma. Intaane. Kuftee jirta kalaas. Jarri kolfinaa walii galtee keedda kuftee jirta intarre. As garagalii na laala. Amma tare la waan akkasi la waan